waan turtaniif hawaasa keenya gaafa loowwan eeynu yaattaniimi gaafa re'ee eeynu baadiyyaa keessatti isaan keessaa ol baanee carraa akkanaa gisee argannee as dhufne ilaalchi tokko tokko akka nun dogongorsiifne sanii isinii dhaamuu qabu. Ammoo qabeenya qabaannullee gufuu xixiqqoo tana waan haasa'umu jennee akkan dogongorreen isin gorsa obboleeyyan. Hawaasa keenya gadii sun baadiyyaa gadii sun bakka itti horii eegaa ture sun loowwan eegaa ture re'ee eegaa ture sun gaara sun keessatti namni achi yaadate achi amma dhaqee dhuunfaa isaatiin yoonii fi deeggarsa lammii isaatiin goone haadha abbaa isaatiif warreen akka haadha abbaa isaa fakkaatan obboleeyyan isaa fakkaatan hin goone sun namummaa miti. Dhimmi siyaasaa siyaasa qaba. Amma dhimma Itoophiyummaa osoo hin taane dhimma Oromummaa osoo hin taane dhimma Soomaalummaa.